Arraas dhufnee wal arkiine, teessoo ilmii jabduu jirra, markaza namayyuu beeku kan Ansaar wal Muhaajira. Sagantaa gaggeessaa jabduuf nu hundaaf goodee afeerra, barattuu hooggantuu teessoo tan namayyuu qabu gurra. Ummu Yuusufitu deema, hooggantuu caayaa famiiraa, gaggeessaan si teenya hundaa, nutis yoom waa hafna irraa. Tanaaf dhufne as jirra, gaggeessaan si teenya hundaa, nutis yoom waa hafna irraa. Tanaaf dhufne as jirra. Amiira teenya tokkoffaa, nagayaan galisin jannaa, hamtuun nurraa sin harkiini jechuun namoo si eebbifna. Carraatu addan nu baase malee nu yoo madda baanaa, nama nu hundi jaalannu tan namayyuuf taate humna. Osoo lubbuun nun jaalatin nuti siddaammatu yaana ja'ammaatiin teessoo tana. Osoo lubbuun nun jaalatin nuti siddaammatu yaana ja'ammaatiin teessoo tana. Gala deemuuf kaatee uktee, kunoo si gaggeessaa jirra. Amna milkeessiif haa ta'u, rahmaan si haa tolchuu carraa. Caayaa diiniitti wal barree wal gaggeessuu, obsuu nu daddabee garaan. Haaya, nagaayaan nuuf galii jechuun si eebbisaa jirra. Beenu nagaayaan nuuf galii jechuun si eebbisaa jirra. Biyyi ifii nama hundaaf wanni isii gayuun jirtu, isiidha duskannoon dhugaa tan lubbuun haara fudhattuun. Namni biyyaa ifiin jirre waan fedheefuu hin gammadu, dhabuu dhabaafuu yaaddaa waa tan qabu waada sin gootu. Kophummaan halkanii guyyaa qalbii isaarraan fagaattu, biyyi ifii faayan gumtu. Kophummaan halkanii guyyaa qalbii isaarraan fagaattu, biyyi ifii faayan gumtu. Hedduu biyyaa bahee hafee, ati bagaa galuurkattee, nagayaa fi fayyaa guutuun gama biyyaatti deebite. Nama hedduu wajjin baatan meeqaan tam lubbuun dabarte, garii shiftaatu ajjeese, garii guyyaan saadhumate. Ati isaan hunda keessa hafuu bagaa nu carroomte. Ummu Yuusuf, baga galte. Ati isaan hunda keessa hafuu bagaa nu carroomte. Ummu Yuusuf, baga galte. Gala deemuuf kaatee uktee, kunoo si gaggeessaa jirra. Amna milkeessiif haa ta'u, rahmaan si haa tolchuu carraa. Caayaa diiniitti wal barree wal gaggeessuu, obsuu nu daddabee garaan. Haaya, nagaayaan nuuf galii jechuun si eebbisaa jirra. Beenu nagaayaan nuuf galii jechuun si eebbisaa jirra. Ati nuttiin gomtu ja'an barattoonni guutuun isaanii, ja'an hedduu si jaalannaa, gargar nu baaftu sireeni. Obsaa gorsaanii nun deemte osoo nun faffacaasini, rakkoo teenyaaf fala keessaa nu wajjin marii hatuuni. Ja'an rabbiin si haatiisu, gaalii nagaaya fayyaanii jechuu rabbi siif dhaamanii. Ja'an rabbiin si haatiisu, gaalii nagaaya fayyaanii jechuu rabbi siif dhaamanii. Nagayaan daakinu arkee jechuun siif kadhatan martee, haadhaaf abbaa fi biyya tee guutuu arkee maatiif waatee jechuudhaan si eebbifata. Arra laal ustaani keetee, Ustaaz Jawaar Aliyyi tun addaame si kadhataate. Ani sirraa qeebaladhe, sin gahee dhaamsa fuudheete. Ummu Yuusuf, fudduu atis, ani sirraa qeebaladhe, sin gahee dhaamsa fuudheete. Ummu Yuusuf, fudduu atis. Gala deemuuf kaatee ukhtii, kunoo si gaggeessaa jirra. Amna milkii siif haa ta'u, rahmaan si haa tolchuu carraa. Caayaa diiniitti wal barree wal gaggeessuu, obsuu nu daddabee garaan. Haaya nagaayaan nuuf galii jechuun si eebbisaa jirra. Beenuu nagaayaan nuuf galii jechuun si eebbisaa jirra. Namni hadiyya qopheesse kennu haadha Yusuf taana. Haadha manaa Ustaaz Jawaar Ummu Khaalidin akkanna. Nagayaan naa galii je'in jettee hedduu wal jaalannaa. Rabbiin hamtuu si haa laguu jettee rahmaan si kadhannaa. Ati silaa nun dagattu, nuuf kadhattu nu yaadannaan. Jiraannaa waluu arkiina. Ati silaa nun dagattu, nuuf kadhattaa nu yaadannaan. Jiraannu waluu arkiina. Gala deemuuf kaatee ukhtii, kunoo si gaggeessaa jirra. Amna milkii siif haa ta'u, rahmaan si haa tolchuu carraa. Caayaa diiniitti wal barree wal gaggeessuu, obsuu nu daddabee garaan. Haaya nagaayaan nuuf galii jechuun si eebbisaa jirra. Beenuu nagaayaan nuuf galii jechuun si eebbisaa jirra.